Yoo nyaadhe sa'aatii kana na gammachiisa. Osoo an dandeettii qabaadhe maastikaa kana argite, foon ijoollee Arsii akka maastikaa kanatti yoo nyaadhe. Suusuu tokko maxxanseerarra. Isii hagana turuun qabdu, jalqaba maxxanfamuu qabdi iyyuu bar. Isin irras naanna'aa jira waan isaa. Dubaay Ajmaan Raashidiyyaa tiriin jira bakka hojii kootii. Guyyaa tokko hojii koo irraa dhabamee hin beeku. Okay? Silazii udduudhaan barbareen daakina. Waggaa 7 guutuu maqaa isaa kana baadhadhee deemaa ture, osoo amma yakkamtu ta'e nama maxxansaa qoy. Rabbumti siidhuma faawolii waa'ee gandummaa sana tuttuqu viidiyoo kee rabbi akka buuse. Biyya Dubaay teettee ijoollee gaafa wal fixansan wal ficcisiisaa turte, gahee guddaa keessaa qabdi. Foon ijoollee kutaa akkanaa osoon argee akka maastikaatti alanshee nyaadhee. Akka maastikaa kanatti yoo nyaadhe sa'aatii kana na gammachiisa. Osoo an dandeettii qabaadhe maastikaa kana argite, foon ijoollee Arsii akka maastikaa kanatti. ምንም የምታመጡት ነገር የለም። ብትገነፍሉም ባትገነፍሉም ወላሂ ላዚም waa tokko። Muhammad si poostate jedhan. Jawaar Muhammad na poostate. Deemitti. Maxxanseettan yoo maxxanse wanti dhufu tokko hin jiru. Isin jenna, Jawaarii maxxanfamuun nama miliyoona 6 ol qabu maxxanfamuun. Famous guddaa taasisee. Famous guddaa taate malee. Oyaa, oyaa, waan dubbatinaati. Famous guddaa taasisee. Tokkoffaa famous guddaa taasise. Lammaffaa immoo dhaggeeffadhaa hima. Fammasee dhiisee nama du'aa wajjin yoo laxxafe dhaggeeffadhaa hima. Jawaari wanti inni godhu tokko hin jiru. Asillee nama meeqa argataa oolu. Asillee nama arrabsaa oolu. Wajjin hin ta'an jiruma. Asillee maal laxxafin. Inni goota dhuguma Oromoo dhaabbata. Oromoo dhaqqabsaa. Nama ammaa asii nama arrabsu jira? Hin jiru. Asii keessaa abbaan mee suuraa godhatte Jawaar. Asirratti qabadhee arrabsaa ture. Gadda gaafa inni Jawaarii wajjin waliigalee biyyee arrabsuu barbaadu. Asirratti laxxaqaa ture. Laxxaqeeraa suuraan koo hin laxxamne. Jawaarii nan kabaja akka Oromoo tokkotti. Garuu siyaasa isaan deeggaru. Siyaasa isaan deeggaru, akka Oromoo tokkotti nan jaaladhaa, nan kabaja. Sii galee? Jookar amma qabameera jedhee jechuudha. Live jira bar. Mucaan Suudii sun hin qabamne. Ee, namni tokko hin qabamne sijjammar. La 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 la, amma hojii la amma hojii tumu. Isa shurrubbaa. La la la, namoota as garaamu. Obbo Suudii keessa namni qabame wayiin jiru boo. Blockiin ishee. Namni tokko hin qabamne. Lamme blockiin. Blockiin namni tokko. Namoota muudii itti qabatan olaal nagee. Du. Congratulations. Ambaasii biyya kanaatiin illee walii galtee nan qaba. Namni tokko, namni quba sitti qabu tokko hin jiru. Mataan kee ol qabattee jiraatta. Namni tokko qaama siyaasaa sitti deemu hin jiru. Zanaa jedhee jiraadhu, hojii kee qodaan kee ol galfadhuuti. Saatii namni dhufee yoo qabaasii godhe. Kottaa waa bitadhaa, shaammoo bitadhaa, dhibaatii bitadhaa, hojii kee tokko. Akkas wallaahi. Wallahi. Inaaftuu na inaaftu. Inni haftuu na gubatti. Hagubattu Haasaa wallaahi. namaatii gocha namaatii gootaan kennu. Akkas. Uummata keenya laa copy link sirriitti godhaafi. Waan inni jenne jira, copy link sirriitti dhaafi meeqanyoochi maal copy link waan inni ittiin maal copy link godhaafi sirriitti hundi keessan. Copy link Hundi keessan godhaa. dhaafi copy link godhaa. Hundi keessan. Shaamballi immoo si waa. La la la, waaminiin hin barbaadu wallaahi laazim. La la la. Hin barbaachisu, yaani nama kana beektaa, maa inni beektaa? Hatta booda. Abdii, ati moomaa innati baga gammadde jettu. Abdii. Wayye. Maa innati baga gammadde jettu. Ana Abdiinin hin jedha habibi, sorry. Akka akkana suuf baga gammadde. Eh? Suuf baga gammadde jetti. Abdiin akkam sodaate arga kennite maa. Rakkoo qabu. Copy link sirriitti godhaami, copy link sirriitti godhaami. Dhaggeeffadhaa, dhaggeeffadhaa, dhaggeeffadhaa. Idaa buutee zuuzu. Dhaggeeffadhaa, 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 sitti hima. Arseeniif jimmii tokko hin jenne malee arra wanni itti bal'itaa warra hangattoon soddaadha, wal keessa jirra, wal kabajnu. Ijoollee Suudii amma juula wal fixaattu iyyuu Suudii Arabiyaadha. Ilaala, warri gandummaa deemtanii dhiiga olmaa nama murganii bartanii har'a boris dhuguudha jettanii tattaafataatti hin jiru, hin duddanu. Dhakaa gowwaa huddan malee dhiiga Oromoo tokko hin baaftan kana godhatti jechuudha hin jiru. Uummata wal lolle walitti araarsinaa, rakkoo uummataa hin furraa, hojii keenya hin dalagannaa. Namoota ganda namaa tuqanu, namoota namaa arrabsan, dhaggeeffadhaatti hima. Jawaarii miti, Abiyyi dhowwuu hin danda'u. Sii galee, ijoollee Suudii Arabiyaa jirtu. Sii galee, Abiyyi biyya bulchaa maaliif yoo kabajanii ulfeeffatanii arraba dhiisanii, yaa obboleessa koo, wanta akkanaa ta'u gandummaa dhiisi. Rabbii jecha, Rabbii diree keenya gargar godhe, Rabbii diree keenya walitti nu fide. Dhiisii jedhanii gorsani ijoolleen kun gorsaanii qajeelche. Yommuu isin cuucuucuu goota keenya, jabina keenya, dhiira keenya jettanii lafarraa wal xaradhisi jechuu lafarraa jechuudha. Ni galee. Ana famous narraa waa baradhaa yoon baran. Kan kara miilaa deeme kan dalagatee as ga'e anaadha. Umurii xiqqaa kanaan. Suzu, Suzu, ቆይ ቆይ፣ amma ቁም ነገር፣ አንዴ አንዴ ሱዙ። Ahmadiiniin Abu Dhaabitti na ergi mi'aan amma beeksisanaaf hojjetu mana kaargoon banadhe. Wallahi jedhe. Wallah. Lakkoofsa bilbilaa sun. Lakkoofsa bilbilaa isaa profileii jedhan keenya. Kennan kee. Ana amanee nufu atumtan na ergi. Wallahi maaf amanteen dhuftumaa? Maal jedhan? ሰው በራሱ ነገር ይፈልጋል። በራሱ ወላሂ። Tap tap godhaa warroonni jechuu barbaadan lakkoofsa tokko tokko babarreeffadhaa guys. ማዘዝ የምትፈልጉ፣ እቃ ማዘዝ የምትፈልጉ። Maaliif nan arrabsineedha bar, maaliif nan arrabsine? Dhufee commentii barreesse, commentii barreessennaan deemina jala aniifat wal kabajnaa jedheetaan isa blockii godhee as jalaa waa barreessanaan donqoroo maayyim jedhe. Achuma maaliif na arrabsite jedhe as dhufee jechuudha. ብሰድበው እኮ ይሁን ለምን ani naman itti dhiyaadhu, nama waliin kaleessa waliin kolfee waliin taphadhee ajaa gaarii waliin jedhe jechuudha as qayyamuun barbaadu. Inni sababuma kanaatiif yoo keessi isaa boore iyyuu jechuudha awwaa isaarra dubbachuu yookiin immoo isaa arrabsuun barbaadu. እኔ ባለጌ አይደለሁም። Inni loli isaas immoo baga wal lolle, በቃ wal lolleerra darbee አለቀ። ምንም የምታመጡት ነገር የለም ብትገነፍሉም ባትገነፍሉም። ወላሂ ላዚም waa tokko ummata ittiin fayyaa qabdiire, ummata inaaftuu yaaki ቅናተኞች። Wanni isin guggubaara natu beeka. Suusutu hojjetaa raka, suusutu hojii hojjetaa ረሳ። መቼም አታስቡት ደግሞ እኔን መቼም ስራ ውስጥ ነው የምታገኙኝ። ቅናተኞች፣ ቅናተኛ ብቻ። Wal arganne, sirriitti wal arganne, warabbal kaaba sirriitti wal arganne. Ummata inaaftuu silumaamaa inaaffaa mana isin irratti ijaarratte bar hin beekna kana. Namni ofumaan dhufee wanni sirraan eegamne barreesse maa maqaa koo utuman dheefu maa dhoofta? ጉድ እኮ ነው። ወላሂ ወላሂ anin የትም አታዩኝም ወድቄ ማለት ነው። ሙስተሂል። Wanni si hubachuu qabdan የትም አታዩኝም እኔ ወድቄ ማለት ነው። Guyyaa tokko irraa guyyaa tokko suusuu dalagaarraa baateen argitan. Ummata inaaftuta. Wal baranni amma ilkaaniin kolfaa garaan keessan qabriidha. Wallaahi. Wallaahi laazim namni kun hin jiru bar. Haasaa waggaa 2 dura amma akka addisiitti danfe, akka addisiitti ginfil jedhe. Akka addisiitti ginfil alaaqa wayaa qany kan dhufee as jalatti barreesse isa. Dammoo isa asqayyamuudha jibbaadhaan. Isa asqayyamuu jibbaa bilookii godhe. Isuman ijoollee raggaxaaru ana arrabsitee qaxxadee mana dirasii dhufe. Gudiidha bar. Fasaamoch. ጋይስ ያላ ወሮና ajajachuu barbaaddan seenaa ajajadha. እቃ ማዘዝ የምትፈልጉ ሽንታም ብቻ። ማዘዝ የምትፈልጉ ጋይስ። ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም። Jirta? በረሮ የታየት Isin as hin jiraatin. Kana boodatu isin balleessite malee. Dogongortee waan jedheen garuu suusula. Inni maa jetti nama amma? No, akkasii waa jettuuf akkasiin deebii wayii kenniteennaan. Uummanni koomentii kun mataan nagaa miti bara. Jecha nam tokko barreesse achumaan hundi jaraa fudhatanii keessa fiiguu. Alfu Jo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Suusuutti wanti isin himtanu seerri kan ba'e bara 2026 ji'a 8n achi namni tokko jecha tokko namaan jedhee naan. Kan ammoo isinitti himaa, koomentii nama tokko akkasiin deebiin kennineef. Akkasiin Isin jammaran. Kanaan dura amma booda kan iyyuu ammaati. Ji'a 8n biyyaanii kana sasiitti tilaa. Ji'a kana booda jechuudha. Ji'a 8n booda waan ta'edha. Kanaafuu jarri immoo suusuun miira keessa galti koomentiidhaan. Isiin tuqanii tuqanii miira keessa galchuuf warri galtee keessan itti maanii. Na beekti, suusuun maqaa qayyarannaa illee naa wallaaltu malee. Ani nama keenya tun ta'e namichuma biroo hojjedhu gaafadhe, jarri jira waan ta'eef. Seerri kan ba'e ji'a bara 2026 ji'a 8n kanaan achitti yoo nama tokko arrabsite, nama tokko waa jette, seeraan si gaafachiisuu danda'a. Abbaa fedhe yoo ta'e, kanaafuu isii dhowwaanii. Inni jarri olii fudhatanii fi gaara nu gogisee sana ishee kuushee. Miira keessa galtee jecha namaa jettu kanaan isii qabachuuf waan ta'eef kanatti abbaa fedhe itti maa kana. Akkasi kanuma itti haasa'an gastee waan ture waan deemaa ishee alfii asirratti itti mingastii isiin teessa waan taateef. Abshee beekti. Uummata keenya dhaggeeffadhaa jechuudha. Tokkoffaa waa tokko dhaggeeffannaa ta'a. Nama gosaa godhamti. Amma achi jira argitee gartee. Amma immoo kun magaalaa beektan miti, dhaggeeffadhaa. Miti godhadhu. Abbaa barbaadde gosi gadi ni jira deebi. Abbaa barbaade duraan haaressitu immoo barbaade duraan namni wal irra wal xiqqeessa miidiyaa irratti. Abbaan barbaade asliidhaa qabee feemasii hundisuu jechuudha. Ganda namaa haadha namaa arrabsitee as geesse malee nama kanaan dhagee jiru. Garuu ani takka haadha namaa arrabsee hin beeku, takka ganda namaa arrabsee hin beeku. Sii galee albaamni kiyya ijoollee isiin beektanii, ijoollee si baxaa beektanii daadha akka jedhitu qomaan barbaadu. Garuu ijoolleen of kabaju qaban warra jalee ta'uu miti jedhan, warri duraan dhuftanii mucaa kana dhabbachita gootooti dhiisa. Lammaffaa mucaan kun eenyuun abbaan manaasi, ijoollee isiiti abbaan manaasi, asitti hin turti. Isa kanan jedhu hin kallu. Qoyee eenyunni isin eenyunni isin eenyunni qaama keessan keessatti soddaa wal keessa jira. Wala kabajnu adaraa. Murii ittiin qabatina. Hojii isin irratti rabbishina. Ay rabbishin. Waan isin erga si dubbatte dhiisaa darbaa kalas. Bishaan boora'ee darbee waraabanu. Lammaffaa immoo of eeggadhaa. Lafa hojii irratti jajjabeessaanii qodaa irraa bitadhaa. Waan tokko tokko qibaatii, baasileenii, shaamboo waan gara garaa irraa bitadhaa jajjabeessaa. Dheengadda gaafa rakkadhee borsaa tokko of irraa qaadamu maraataa dha kan jettee warra qaama kaasummaa naan teessu Oromoo guutuun. Hadha immoo anuu boru miskiinan gargaara. Qaba alhamdulillah bilaa naa hojjetaadha. Nan dalagaadha. Uummanni Oromoo nan lolchiisaadha.